Bismillah, alhamdulillah, assalaatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man waalah wa ba'd. Ikhwaani, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Har'aan tana ustaaza keenya kabajamaa fi jaalatamaa wajjin wal argine, turtii xiqqoo waliin goone. Hanga dhuma viidiyoo kanaatitti dhageeffadhaa isiniin jecha. Ati ilma namaa erga taate maaliif dachee kanarratti uumamte? Kaayyoon kan kee kan dachee kanarratti uumamteef maaliidha? Kana beektaa? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keeysatti yommuu dubbatu, wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Dachee kanarratti ilma namaa kan uumneef, jinnii fi insiillee dachee kanarratti kan uumneef akka Rabbiin gabbaraniifi jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kana waan taheef ati kaayyoo addunyaa kanarratti argamteef beektee dalaguun gahee keeti jechaadha. Waan gahee islaamummaan sirraa qabdu, islaamummaa tante ittiin boonuu qabda malee islaamummaa tante ittiin saalfachuu hin qabdu. Islaamummaan tante gaachana kan keeti. Islaamummaan si biratti tuqamuu hin qabu. Maaliif? Yoo ati islaamummaa irraa fagaatteetiniin jette, irraa fagaattee ibaadaa dhiiftee, salaata dhiiftee yoo kan irraa fagaattu taate, ummata biraa akkamiin harkisuu dandeetta? Ummata biraa harkisuun hin danda'amu. Yoo ati immoo gaachana amantaa keetii, islaamummaa keetii taateetiniin jette, namnis dhufee si wajjin fayyadamaa ta'a. Kana waan taheef obboleewwan kan koo, amantaa keessan jajjabeessaa, kaayyoo waan Rabbiin isin uumeef beekaa isiniin jedhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Alaikum salaam.